Atan galchafi waaqa koofi Ultoosa tulsiinsa Gumaacha godhe eebba kan biraa godhe kennerraan kanaaf namni akka Hacaaluudha deebi'ee Oromoo keessatti hin dhalata jedhee yaada. Artistoota maaliisee hundi ishee zeeroodha. Na artistiin Oromoos jammarin jirtu namni tokkoyyuu waan isin beekuu qabdan jechuudha. Ergaa Hacaaluun du'een artistii tokko nagarreen callistee kan jaalalaa fi iyyituu boossu callistee waan garaasheef boorsaa garaasheef makiinaa garaasheef boossu malee saba Oromootiif kan dubbatu artistii tokko hin agarreen. Nama dhuunfaaf sirbuu dandeessi. Jaalalaaf bo'uu dandeessi waan barbaade jechuu dandeessi. Hacaaluun garuu haga lubbuun isaa keessaa dabartutti saba Oromootiif dubbate. Dhugaa Oromootiif qabsaa'e. Sinii galee dhugaa Oromootiif qabsaa'e. Dhugaan isaallee haga irraatti hin argamu. Aktivistiin jira jedhamu, beekaan jira jedhamu, Oromoo keessaa namni ani jabaadha jedhu mootummaa dura dhaabbatee dhugaa sana kan falmataa jiru har'a nama tokko naaf fiddanii isiniin jechaan jiran. Dogoggortanii nama tokko naaf fiduu hin dandeessan. Okay? Kanaaf Raacheen waa biraa, Hacaaluu waa biraa. Waluun argan samaayinaa midir waluun argan hin jedhi waluun argan waluun even Jaawariif Hacaaluun iyyuu waliin argan. Waa biraa dhiisaati. Waan isin beekuu qabdan jechuudha. Hacaaluu nama tokkotti madaalinaa, nama tokko illee madaalinaa. Garuu viidiyoo ishee kanarratti maqaa hawwii dhaameera taanaan dhiifama gaafachiis. Kanarraan kana sammuu keessan qulqulluudhaan maal gochuu qabdu yaaduu danda'utu sirra jiraatan. Okay, namni tokko intineedheef duukaa iyyuu yookaan immoo duukaa fiiguu miti. Isinii galee taragaagga'aati maal jedhe namni kun. Okay, maal jechaa jiru karaa deemtuu sanatu isin aarsee karaa deemtuu jettee jettu baay'een keessa. Karaa deemtuu kan jedhamu isheen raachuutiin miti kan isheen jette. Namuma fayyuma karaa deemaa fuutanii Hacaaluu manaamin jettanii Hacaaluutti hin fakkeessinaa. Isinii galee miti. Okay, sana uma isaa dhaggeeffanna takka. Raachii tasbee Hacaaluun garuu jireenya isaa guutuu dabarsee kenne uummata kanaarratti. Qawwee fuuldura dhaabbatee falme mootummaa fuuldura dhaabbatee mootummaa arrabseen Hacaaluun deessaa jiru. Waan walitti nuuf fakkisoo waan ta'e akkamitti namni walitti fuuldura qaba. Waanuma jirrachaadha. Na Oromoon immoo rakkina qaba sichammar. Takkuma fuudhatii kana deemtuu gandaa saqqaatti taphatta. Maqaatti moggaastuun aktiviitii dubbateedha Hacaaluu hundeessaa jechaadha. Takkuma fuudhatii kana deemtuu gandaa qaba. Waanuma jirrachaadha. Takkuma fuudhatii kana deemtuu gandaa. Amma akka viidiyoo kanarraa agarreetti isa isin jechaa ooltan sun hin jiru jechuudha. Sanatti waliigalleerra miti. Maqaan hawwiidhaan jiru. Sanatti waliigallee dabarreerra. Lafatti maqaa hawwiidhaan hin jiru. Itti waliigaltaniitu miti. Eeyyee jedha warri itti waliigaltan maqaa hawwii lafatti dhaame hin jiru sanarratti waliigalleerraa jettanii warri dabartan hin dandeessu. Itti waliigallee. Viidiyoo biraatu jira. Viidiyoo biraan jira taanaan immoo isa ergaa fi Viidiyoo biraa jira taanaan naaf ergaa ammallee. Gaafa sana ani jalan ture ilaalaan ture nan beeka dubbanne sana keessatti jedheera kan biraa immoo iddoo nuti hin jirretti laayif dubbattee taanaan isa sana immoo ergaa fi Viidiyoo kan biraa jira taanaan namoonni viidiyoo biraa qabdan nuuf ergaa. Amma viidiyoo naaf ergitaniitu miti. Viidiyoo kanarratti maqaa obboleettii isaatiin dhoomu. Waa'ee Hacuuf waa'ee Raachii haasofte. Sun immoo haqadha. Haqa immoo kaaduu hin dandeenye haaluu hin dandeenye. Maaliif ennaan dhugaa lafa jirudha waan ta'eef wal hubachiisaa deemna waan ta'eef jechuudha. Amma namni viidiyoo kan biraa qaba jettan viidiyoo isheen obboleettii Raachii arrabsite jira. Ani qaba namni jedhu yoo jiraate barreessaa. Haadha isaatu arrabsite warri kaan dubbii akka saasaruudhaaf jettanii. Okay, fida warri haadha isaas abbaa isaas nama isheen arrabsite fida. warra seenaa dubbii waan jechaa jirtan dubbii fayyu waan jedha hubadhaati waan jedha viidiyoon sun jira taanaan nu ergaa ni ilaalla. Soorettiinis nuuf nam tokko raachuunis nam tokko soorettiinis tiiktaakeridha raachuunis tiiktaakeridha lamaan isaanii waan nu godhanii qaban sinii gale miti as keessatti waan kun nagara wanta isaan lamaan isaanii sinii gale miti isheen balleesseetti taanaan yaa balleesseetti arrabseetti taanaan wanta sana akka isheen dhiifama gaafattu godhu
Ina arrabsine taanaan immoo dhimmat sobii ajandaa uume maqaa waan jedhu. Ala guys, dubbiin jijjiiraa karaa deemtu jechuun maal jechuudha? Isa isheen karaa deemtu ittiin jettee fi raachin illee waan barbaade ittiin jechuu danda'a. Isilas itti meeramu. Sammuu keessa hin nageeffanne waan ani isinii jedhe. Namni tokko miidiyaa irra dhufee taana anaannaa arrabsuu dandeessu, gadi galabbachuu dandeessu, waan barbaadan naan jechuu dandeessu. Miidiyaa irra dhufee waan ta'e anatu dhufee sila. Okay? Abbaan barbaade waan barbaade naan jechuu danda'a. Raachidha yoo jette rakkoon qabu. Isaan waliif haba'anis wala cafan. Walillee arrabsa yoo barbaadan. Gen sasin obboleetti isaa arrabsitee kanadha maatiitti buutee maaloo dhattanii suni sirrii mitiidha sinii galee. Commenting keessa garuu saaksii dhiisa. Nama tokko wanta sin barreessitan dhugaa rabbi nama ajaa'ibdu garuu dhugaa. Akkam dubbii. Namni qabu yoo jiraate gastii galcha. Namni biyya namni ragaa qabdan jettu. Anti commentii maxifoo. Maaf arrabsitiidhaan takkittiin dudubbachuutti kaatanii aantee dhugaa nama reebdu baaka. Bakka fayyimatuun hubatiin arrabsu mokko dhugaa rabbi waan tokko hin jiru mokko si jammata. Wabii Oroo galchi please. Wabii Oroo kamidha? Wabii Oroo gasheedhan wabii Oroo qabdaa viidiyoo sana. Qabda taanaan si galchina rakkoo. Wabii meerri ishee kamidha isheen? Takkaa wabii meeshanii na godhime. Wabii Oroo galcheedha hundumtu wabii meer. Isaan na dubbise jarri. Wabii meerri saffisee argaa hin jiru jala jirtaa? Wabii lakkoofsa tokko. Yok moderator. Abigo moderator. Okay, koi wabii qabaache koi wabii Oroo tokko argeera kuna. Aha, si galchuu hin danda'u private irra jira accounting kee. Ergadhoo fi keeti gastii ergadhu. Galuun dandeessa adabamteer ta'an fakkaata yeroo raakaasin. Adabamteerti maatti beekta? Hin beekamu chatti. Akkas taanaan immoo ayirri loon ishee raagotu. Okay, wabii Oroo adabamtee jirta taanaan sheer naa godhi. Viidich sheerii godhi hiikaan immoo sheerii natti godhu. Individual keesii gara gruupii fidoon keessa hanqina sammuu qabda. Nullee sanuma jechaallee. Individual namaati. Isaa yoo barbaadan viidiyoo koolii bilbilanii wal arrabsuu danda'u. Akkaawuntii isa biraa gala. Okay, akkaawuntii biraan kottuu gadish. Akkaawuntii biraan kottuu deeba tokko barreessa. Yaa, akkaawuntii biraan gaafa galtu wayi filaa horii tokko darbadhu waan ta'e tokko godha akkas barruutti. Jamara ko manni kun nagarrama. Soorettiin Oromoo, raachin Oromoo. Ani eenyurratti duulanii Raachii baay'een jaalladhaa mi'eetti tokko. Yoo naannummaa yoo ta'e immoo lamaanuu shawaa. Yaa isadha. Okay. Kan biraan tokko dhufee qoyi. Kan biraan guutuun isaa kunooti jedhame tokko immoo dhufeera sti. Dubbateedha Hacaaluu Hundeessaa jechaadha. Ija kamiin raacheesas ba'ee ilaaltanii Hacaaluu lammataa akka hittanii garuu nama takkaa gadi ba'ee saba isaaf sagalee hin taane Hacaaluu Hundeessaa kana qixxeessitanii Hacaaluu lammataa midhaamne siruma waan hin taane sijjamma jechaadha. Sinii kana miti waanuma maqaadhuma namaa moggaastanii illee ilaalatii moggaasaa. Waanuma wal biraan finni wal biraan hin qabamne tokko wal biraan qabinaa bakka. Hacaaluun salfishii miti. Hacaaluun lubbuusaa dabarsee saba kanaaf kenne jiraachuuf. Fimiti bitteena nyaachee buluu fimiti kun ikko bitteena nyaatee buluu jecha salfishiin akkasiin baay'isa har'a nyaattee buluuf jecha waan callistu wayiin jiru akkasiidha raachee tasfee. Hacaaluun garuu jireenya isaa guutuu dabarsee kenne uummata kanaa irratti qawwee fuuldura dhaabbatee falme mootummaa fuuldura dhaabbatee mootummaa arrabseen Hacaaluu Hundeessaa waan walitti dhufne fukkisoo waan ta'e akkamitti namni walitti bilbila qaba waanuma hin jirrechaadha. Na Oromoon immoo rakkina qaba sijjammar. Takkuma fuudhatii kara deemtuu gandaa saqqalta bakka maqaatti moggaastuun aktiivii dubbateedha Hacaaluu Hundeessaa jechaadha. Ija kamiin raacheesas fayyadamanii Hacaaluu lammataa akka itti dhugaa rabbii ani kan bira leela laayif naam kawana jiramti laayif kan bira irratti naam yoo ta'e malee asirratti Dammaana soon isisuma deebistee na sheerii naa gooti dammaana soon. Isti viidiyoo so guys viidiyoon akka amma dhageessanidha. Video kan biraan namni qabdan fidaa bakka bal'aa. Ana miti jechaa turte hawwii kamidha reesh kan biraa ergi kasana. Namiti okay hawwii qabdaa hawwii qabda taanaan singa ishi namni video sana okay odaan qaba moo qaba namoota qabdan qofti qaba jedha.
Namni qabu tokko iyyuu hin jiru beekama dubbii qasaasaruuf fedhanii akkas jedhu malee. Dubbii qasaasaruuf hin galinaati namoonni dhugaa viidiyoo sana ni qaba jettan nutti maa isin galchina. Ani viidiyoo sana qaba dubbateetti yoo jettan. Qawween qabarra. Yoon isitu irraa muree. Asuma irra ta'een kuta. Oromoon Asuma jechuutti keera Oromoonis asuma taa'anii dhiitii godhee irraa kutan. Kan namatti loltu. Okay. Burtee kiyya qoy burtee gashina qabdi taanaan burtee kiyyaa kan jedhu kuni agaltu. Ela waan isin beekuu qabdanii ganda wanta keessa gashuun qabu wanta kun amantii wanta keessa gashuun qabu nama lama wal lolee isaan immoo barbaadan viidiyoo koolii walii bilbilanii wal kashakkashuu danda'u. Oromollee waan ilaallatu hin qabu. Oromoo waan ilaallatu hin qabu. Beektu miti. Isaadhaaf dhugaadha. Akka Oromootti nu gashu ko. Akka Oromootti nu gashu. Beekti. Ana beekaa. Ishoo. Dafee isiniin galuufan isinitti maa. Meerri isheen kottu galin tala. Nan qaba. Meerri san lamma. Wali isaanii ta'u warreebanii natti tola dhugaadha. Isaan Finfinnee jiru wal qaxaluu danda'u. Finfinnee jiru lamaan isaanii wal waamanii. Arsenaalii waan barbaadu gochuu danda'u. Wanta sana wanti nu galchuun qabu. Akka Oromootti nu fataa jenna malee wanta isinii qoy maayitti tokko erga isiniin galchine afaan keessan qabadhaa. Masii okay masii Oroo kan jettu kun qabdi. Okay gasheen jira kunuun. Ufti nu dhaggeeffachiisti siif ergeen jiraan qabadhuun. Gaafa isin ergamu qabadhaa ishee. Meerri intal lamma siif ergeen jira qabadhu. Abii koo godhii isin si fuusis naanani. Isa laalee waan kolfaa jira. Hin fuudha. Meerri intal lamma godhi. Inni fuudhee hojii ol keessaa fuudhee. Isa Keessa seeni. Ani qabamaa jechaa jira tokko darajji. Darajji maa biraazil naa dubaska. Si ergeer qabadhu. Intal lamma masii kan jedhamtu kun siif ergeen jira. Yoo dandeesse galgalii yoo hin dandeessu ta'e manutti mi namni viidiyoo nan qaba jettan galaa kanaa achitti sobdanii warri kaan hin galina yaada kennuuf hin galina yaada hin barbaannu ragaa barbaanna ragaadhaan dhiifama gaafannee odolaa Zanzibar deemnee illee walitti araarsina malee hoolaa qallee illee walitti araarsina malee illee hin dhiisnu dhugaa waaqayyo. Yooni ani nama 800 wayii duratti fuuldura gara rabbisiin jedhee nama dhaaba nama 800 wayii duratti fuuldura gara rabbisiin jedhee nama dhaaba. Kani darajjii natti fakkaata. Iski hiikatti. Yooni siif ergameera sobini no guys ani akkaawuntii isa lammaffaa irratti jedhe isa kanaan immoo galuu hin danda'u guys warra akkaawuntii gosa kana irratti ergaa artanii kanaan seenuu hin danda'u garuu isa lammaffaa irratti ergitanii asirraan isinii bana akkaawuntii isa lammaffaa irratti kana waan ta'eef jechuudha kana irratti naa ergaa darajjee ragaa of harkaa qabdaa. Garuu nufumaa galee biitii qabatee taa'aa jira waan ta'eef nama kan biraa. Nama meeqaaf raabseera? Yaa. Namtittiif yoo isin yooni dirribaa jettan kuni miliyoonittaan si naman jibbu lammaffaadha jette marjuyyee. Sin kadhadhu anoo nama na jaallatu baay'een qaba. Bakka isin hin jiru yoon dhugaa rabbi hin jiru. Ragaan qabdan jechuudha ijoollee. Haqaan nu bade. Hojii warra fuudhii mana hin jiru tokko. Nu ragaan qabaatinaa sobtu. Jaalalaaf yoo ta'e munuun isin jaallannaan nama isin jettan kana. Abii godhi warra boolti jaalalaaf ittaanaan. Okay, ani qaba warri jettan. Ani jaalalaaf taanaan yooni ani bu'aatu ani ko rool moodeliif taanaan jechuudha. Raachuutu tokko sooshaal miidiyaa waan tiktaakii kanatti dhufe yaa rool moodelii nuu ta'uu danda'a. Isarraa bare ta'uu danda'a. Rool moodeliin hin jiru. Oromoon tiktaakera fa'aa cimaa rool moodelii isaaf ta'u tokkollee hin qabu. Saaksaamii yoo ta'e malee saaksaamii immoo baay'ee qabnaan rool moodelii saaksaamii yoo ta'e biraandii isaanii qabu. Ana duwwaa jira akka Oromootti waaqayyoon aan kaasa. Amiin. Namni itti namanne yoo jiraatte namni akka Oromootti namanne jirta taanaan shuwaa taatetta. Anaan kaase Oromoodhaaf itoo nan qabute Oromoon akka uummataadha mangaafin koo. Amiin. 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 Haleluuyaa.
fayyitaniittu bakka warri immaa amantaan fayyitaniittu meeri namni tokko. Annaa warroonni sooreen dhiifama. ይቤሎ መድኃኒነ እስትንፋሰ ክርስቶስ ይቤሎ መድኃኒነ